Yoo yaa babaaroo akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota irra jirtu ani kunoo jira. Har'a barnoota baay'ee barbaachisaa tokko isin qabadhee dhufee darabeen barnoota tokkottis TikTok community guidelines yookiin immoo qajeelfamoota haala itti fayyadamsa TikTok jedha. Namoonni baay'een akkuma beekamu sababa seera kana wallaaluu kan ta'e akkaawuntii guyyaa guyyaan jalaa qabachaa oola. Kan akka isaaniif immoo warri akkaawuntii haaraa kana barachuu deemtanii osoo waan tokko hin banatiin jalqaba seera kana sirriitti dhaggeeffadhaatii banadhaa. Warri baratanii qabdan immoo irra deebi'aatii dhaggeeffadhaa. Sirriitti hubadhaa. Maaliif jennaan sirriitti yoo hubanne akkaawuntiin ofii baay'ee namarratti dhufa. Akkasumas illee erga dhaggeeffattanii booda yuutuubii koo saabskiraayib gochuun gaafatina. Akkasumas yuuzarneemii kooti Tolasaa kan jedhu kun yuuzarneemii tiiktookii kooti waan ta'eef tiiktookii keessatti kana barreessanii Tolasaa barreessanii sirrii na godhan kallattii waan argattu. Follow na gochuus hin raaffatina. Warri biyya alaa jirtan immoo yoo dandeessan saabskiraayib akkasii gootan kabajaan isin gaafadha. Amma egaa guutummaa guutuutti gara barnoota keenyaatti dabarru isin jira. Egaa tiiktookiin hammataa fi garaagarummaa qabu ni keessummeessa. Jibbisaa fi bakka hin qabu. Introdakshinii yeroo eegallu seensadha. Ergamni tiiktookii inni jalqabaa nageenya uummata isaa eeguudha yookaan fayyadamtoota isaa eeguudha. Itti aansee garuu kalaqaa fi nama bohaarsuudha. Akkasumas illee hawaasa addunyaa mandara tokkotti walitti qabee wal barsiisuudha. Namni kamiyyuu hanga seera isaanii yookaan qajeelfama isaanii hin cabsinetti balballi isaanii immoo hundaaf banaadha jechuudha. Kan itti fufeedha. Nageenya garaagarummaa hammachuu fi dhugaaf dursa kenna. Kana maal jechuudha? Dura nageenya hawaasaatu eegamuu qaba, fayyadamtoota isaatu eegamuu qaba. Itti aansee immoo bohaarsuu akkasumas garaagarummaa jiru bakka tokkotti waliif kabajuudha. Qajeelfamni hawaasa keenyaa yoo cabee yookaan immoo qajeelfamni isaanii yoo cabee nama kamirrattuu tarkaanfii ni fudhata jechuudha. Kanaafuu seerichi isaanii nama hundaaf hojjeta. Ammallee kanumatti fufeedha. Qabiyyeen kamiyyuu viidiyoo, sagalee, tamsaasa kallattii, suura, yaada, hidhaa yookaan liinkii isa jennu sana barreeffamoota tokko tokko emoojii dabalatee yoo qajeelfama hawaasaanii kan cabsu ta'e ni haqama. Haqamuu qofallee ta'uu hin taane akkaawuntii waarningii namatti kennuu danda'a jechuudha. Yoo kan baay'atu ta'e immoo guutummaa guutuutti nama jalaa cufuu danda'u. Kanaafuu of eeggannoo isin barbaachisa. Murtiin kun yoo fakkeenyaaf seerri isaanii cabee yoo argame abbaa seera cabse sanaaf murtoon ni beeksifama jechuudha. Haa ta'u immoo malee kan akkaawuntiin isaa waarningiitti kenname yookaan waan tokko tokko irratti jedhame oliyyachuu ni danda'a. Jalqaba irra kan jiru erga introdakshinii xumurree gara maayinir seeftiitti deemna yookaan immoo nageenya daa'immaniiti. Nageenya daa'imman umurii isaanii hin geenye eeguuf kutannoo cimaa qabu jechuudha. Daa'ima umuriin isaa hin geenye waggaa 18 gad kan ta'e jechuudha. Guutummaa guutuutti eeguuf kutannoo cimaa fi olaanoo qabu jechuudha. Kanaafuu dhimma daa'immanii irratti of eeggannoo isin barbaachisaa jechuudha. Qabiyyeen kamiyyuu sochii qaamaa yookaan viidiyoo isa jennu sana kaafamee yookiin immoo idiitii ta'ee walitti suphamee yoo seeraan ala ta'ee yoo argame akkasumas illee daa'ima sana balaaf kan saaxilu yoo ta'e ni haqama. Yookaan immoo akkaawuntiin namichaa guutummaa guutuutti illee cufama jechuudha. Viidiyoon sun achirraa kaafamuu qofa osoo hin taane cufuullee ni cufamallee jechuudha. Kan itti aanu sexual exploitation of minors dha. Daa'imman xixiqqoo saalqunnamtiif kakaasuu akka jechuuti. Qabiyyeen kamiyyuu yookaan immoo qabiyyeen CSAM maal jechuudha kun child sexual abuse material jechuudha. Daa'ima qullaa argisiisuu kamiyyuu kan saalqunnamtiif kakaasu ni haqama. Haqamuu qofa miti akkaawuntiin namichaa illee waarningiitti kennama. Akkasumas illee ni cufama jechuudha. CSAM jechuun agarsiisa qullaa kamiyyuu saalqunnamtiif kakaasu yookiin immoo daa'ima qofaa miti daa'imaa fi daa'ima ta'uu danda'a. Daa'imaaf ga'eessa ta'uu danda'a. Akkasumas illee hiriyoota isaanii daa'imni xixiqqoomti hiriyoota isaanii waliin qabiyyee akkasii kana
kan agarsiisu namni wayii tokko yoo fuudhee upload godhe, share yoo godhe, post yoo godhe, akkasumas comment yoo godhe, like yoo godhee fi duet yoo godhe illee akkaawuntiin namichaa irratti cufamaa yookaan immoo ni kaafamaa jechuudha. Ammallee kan itti fufedha. Egaa wantoota armaan gadii kana hin fe'inaa yookaan upload hin godhinaa. Tamsaasa kallattii irratti hin tamsaasinaa. Share hin godhinaa. Qabiyyee akkamiiti? Qabiyyee CSMA. Qabiyyee CSMA jechuun egaa akkuma duraan waliin jenne child sexual abuse material jechuudha. Qabiyyee kamiyyuu kan daa'imman saalquunnamtiif kakaasu akka jechuuti. Qooduurraa, jajjabeessuu, gorsuurraa of eeggachuu nu barbaachisaa jechuudha. Kan gorsu kan jajjabeessu nuti komentii kennee taanaan laayikii kennee taanaan waan sana gorsaa jabeessaa jirra waan ta'eef akkas gochuun illee hin danda'amu jechuudha. Qabiyyee daa'imman xixiqqoo saalquunnamtiif kakaasu du'eet gochuun illee hin danda'amu. Akkasumas illee daa'ima nama biraa miidhamte yookaan immoo maallaqaa fudhattu yookiin immoo miidhaaf jajjabeessu qooduu irraa of eeggachuu qabna jechuudha. Daa'ima dhimma maallaqaa wajjin yookiin immoo daa'ima miidhamtee miidhaan irra ga'ee argine tokko akkuma argineen du'eet kan goonu yoo ta'e, share comment kan goonu yoo ta'e miidhaa sanaaf gaddinee jechuudha. Tarii daa'imni sun miidhamtee yoo boosufaa ta'uu danda'a, nu gaddisuu dandeessi. Garuu nutis walumaan yakka sana hirmaachaa jirra jechuudha. Sababa komentii, laayikii, sheerii fi waan biraa du'eet gooneef jechuudha. Egaa inni itti aanu grooming behavior jechuudha. Hariiroo uumuu akka jechuuti grooming behavioriin kuni. Namni guddaan daa'ima waliin hariiroo fedhiif uumuu jechuudha yoo raafilii gara afaan oromootti jijjiiramu kuni. Amaloonni kunneen immoo dallaaluudha yookaan sossobuu daa'ima faayidaatiin akkasii goona akkana sii goona jedhanii sossobuu. Dhimma dhuunfaa gaafachuu, dhimma dhuunfaa keessa gallee daa'imman gaafachuu ta'uu danda'a. Waa'ee maatii isaanii ta'uu danda'a. Waa'ee waan baay'ee ta'uu danda'a. Garuu dhimma dhuunfaa gaafachuudha. Afaan baallageen arrabsuu ta'uu danda'a. Saalquunnamtiif gaafachuu ta'uu danda'a. Komentii kennuu ta'uu danda'a. Kennaa kennuufii ta'uu danda'a. Kuni grooming behavior yookaan immoo hariiroo uumuu jedhama. Kun ingiliffaan isaa gara asiitti hiikamuu yaaleera jechuudha. Yaalameera. Egaa amaloota grooming behavior yookaan immoo hariiroo uumuu wantoota armaan gadii kanarraa of eeggachuu qabna. Hin fe'iin, hin tamsaasiin yookiin hin qoodiin. Maal jechuudha? Don't post, upload, stream or share jechuudha. Qabiyyee hariiroo uumuu agarsiisu, jajjabeessu, walitti dhufeenya daa'immanii fi nama guddaa gidduutti walquunnamtiif kakaasu. Qullaa daa'immanii kan agarsiisu. Qabiyyee marsariitii biroo irraa fudhatame kan walquunnamtii daa'immaniif nama guddaa gidduu kan agarsiisu jechuudha. Fakkeenyaaf qabiyyee marsariitii biroo jechuun yuutuubii irraa ta'uu danda'a, instaagiraam irraa akkasumas illee tiwiitarii irraa ta'uu danda'a, feesbuuk irraa ta'uu danda'a. Bakka kamirraa yoo haa ta'u, waatsaappii illee ta'uu danda'a, akkasumas illee wiichaatii illee ta'uu danda'a. Waan qabiyyee akkasii kan argisiisu daa'ima qullaa ta'uu danda'a. Hariiroo garaagaraa uumuu kan agarsiisu kamiyyuu poostii gochuun, sheer gochuun, komentii kennuun, du'eet gochuun nama adabsiisaa jechuudha. Inni itti aanu nudity and sexual activity involving minors jechuudha. Qullaa daa'immanii wajjin almost nama fakkaata. Fakkeenyaaf yoo nudity jechuun immoo gara qullaa ta'e gara harma daa'immanii fa'aa kan argisiisu qaama saalaa, teessuma yookaan immoo dabbaa hedduu kan jennu sana akka jechuuti. Kan agarsiisu isa dhugaas haa ta'u kan kompiitaraan hojjetame agarsiisuun dhorkaadha jechuudha. Jechuun maal jechuudha? Kun ediitii goonis ta'uu danda'a, soba feekii kan qabataman lafarra hin jirre garuu waan sun immoo ashiniitii muuvii fakkaatee sana argisiisa waan ta'eef yoo agarsiisa ta'e nama adabsiisaa jechuudha. Kanaafuu waan akkasii kanarraa of eeggachuu qabna. Don't upload, post, stream or share. Hin fe'iin, hin tamsaasiin, hin qoodiin. Qabiyyee walquunnamtii saalaa seenuu fi hin seenne. Walquunnamtii afaanii yookaan dhungachuu ta'uu danda'a. Kiisingii isa jennu sana. Sirba daa'immanii saalquunnamtiif kakaasu. Laayiriksii ta'uu danda'a. Muuziqaa garaagaraa ta'uu danda'a. Biyyoo ta'uu danda'a. Garuu immoo konteentiin isaa qabiyyeen sirbicha keessatti ibsamu jaalala of keessaa qaba taanaan yookaan immoo walquunnamtii saalaaf kan kakaasu yoo ta'e wantoota kana poostii gochuurraa, uploadii gochuurraa, stream gochuurraa, share gochuurraa akkasumas komentii du'eet gochuurraa of qusachuu qabna jechuudha. Shubbisa saalquunnamtiif kakaasu fakkeenyaaf hurgufamuu ta'uu danda'a, harma raasuu ta'uu danda'a, daallee yookaan harma walitti buusuu akkas harma walitti buusnee daa'imni walitti buuftee kan sirbitu yoo ta'e
daallee ishee kan agarsiiftu yoo ta'e daa'imni xixiqqoon teessuma ishee akkasumas harma ishee kan urguttu fa'aa yoo ta'e wantoota abloodii gochuuf, poostii gochuuf, istiriim gochuuf, sheer gochuuf, koomentii kennuurraa of haa eeggannu jechuudha. Akkasumas illee koomentii irratti waa'ee saalqunnamtii walqunnamtii saalaa kennuu imoojii ta'uu danda'a barreeffama yookiin giraafiik yookiin immoo sochii saalqunnamtii daa'imaa xixiqqoo haguuge giraafikii garaagaraatiin fayyadamne garuu immoo sochii wayii jira haguugneeti poostii goona taanaan dhoksuu yaallee jechuudha. Qabamnee jira jechuudha. Nama adabsiisa. Harmful activities by minors wantoota daa'imman irraa miidhaa geessan wantoonni daa'imman irraa miidhaa geessanii wantoota dhorkaman fayyadamuu dhorka cabsuu sochiiwwan qaamaa ulfaatoo ispoortii gurguddoo jechuudha akka jiimnaastikii fa'aa laalchoo fa'aa wantoonni daa'imman irraa miidhaa geessan baay'eedha. Kamiyyuu miidhaa geessa jettanii kan yaaddan kamiyyuu poostii gochuun akkasumas sheer gochuun laayik gochuun koomentii gochuun hundiyyuu seeraan nama gaafachiisaa jechuudha yookaan immoo akkaawuntiin keenya nurratti cufamaa jechuudha. Egaa wantoota amma armaan olitti dubbanne kana qabiyyee kana wajjin kan wal fakkaatu hin fe'iin hin tamsaasiin yookiin hin qoodiin dhugaatii alkoolii tamboo yookiin qoricha sammuu namaa doochuu dhuguu kan fayyadamu kan argisiisu kan gorsu kan jajjabeessu dhugaatii alkoolii tamboo yookiin wantoota biroo akkaataa itti bitatan yookiin gurguran haala kan mijeessu qabiyyee ulfaatoo fayyaa dargaggootaa balaadhaaf saaxiluu danda'an kamiyyuu agarsiisuun jajjabeessuun gorsuun barsiisuun tiiktookii irratti nama adabsiisaa jechuudha. Physical and psychological harm of minors miidhaa qaamaaf sammuu ta'e ammas itti wal fakkaata garuu baay'eensa diiteelii waan daa'immanii kun diiteeliidha waan ta'eef anis hunduma isaan fide hin fe'iin hin tamsaasiin hin qoodiin qabiyyee konteentii akkamiiti qabiyyee miidhaa qaamaa tuffii ta'uu danda'a yookaan qopheessuu nigileektii gochuu balaaf kan saaxilu yookiin immoo xiinsammuu kan miidhuu arrabsoo ta'uu danda'a wantoota garaagaraan itti dubbachuu ta'uu danda'a kamiyyuu daa'ima irratti qoosuun hin barbaachisu jechuudha. Crimes against children yakka daa'imman irratti raawwachuudha. Yakkoonni daa'immanii kanneen armaan gadiitii saalaan arrabsuu ta'uu danda'a. Sossobuu yookaan goyoomsanii miidhuu ta'uu danda'a. Faayidaaf saalquunnamtii yookaan immoo butanii fudhatanii deemuuf ta'uu danda'a. Wantoota baay'ee ta'uu danda'a. Ajjeesuu illee ta'uu danda'a. Tuffachuu yookaan immoo qaama saalaalanii arrabsuu ta'uu danda'a. Huqqataa, gabbataa, maal fokkisaan akkasii waan baay'ee ta'uu danda'a. Haatuu ta'uu danda'a. Ukkaamsuu, dallaluu, tamsaasa kallattii irratti arrabsuu, xiqqeessuu akkasumas illee tamsaasa kallattii irratti daa'ima agarsiisuun nama adabsiisaa jechuudha. Egaa ammas dangerous acts and challenges gocha balaafamoo fi ulfaataadha. Fayyadamtoonni qabiyyee gochoota akka kanaa balaafamoo ta'anii balaa miidhaa cimaa yookiin du'aaf nama saaxiluu danda'an irraa of eeggachuu taalchoo ta'uu danda'a. Ispoortiiwwan garaagaraa ta'uu danda'a. Ulfaatuu fi balaa namarraan geessisa hanga miidhaa qaamaa yookaan du'aatti yoo ta'e poostii gochuurraa wantoota garaagaraa of eeggachuu agarsiisuu beeksisuu dileessuun hin eemamu jechuudha. Egaa wantoota miidhaa namarraan gahan jedhamee kan yaadaman namoota gurguddaa daa'ima qofaa miti meeshaalee qara qaban yookiin immoo wantoota balaafamoo ta'an fayyadamuu konkolaachisaa mataasaa marii qabannee yookaan immoo yeroo konkolaachifnu agarsiisuu koomentii gochuun sheer gochuun laayik gochuun du'eet gochuun nama adabsiisaa wantoota miidhaa geessuu danda'an liqimsuu ta'uu danda'a. Gocha balaa qabu raawwachuu yookiin gorsuu ta'uu danda'a. Taphoota miidhaa qaamaa yookiin qabeenya irratti miidhaa geessisuu danda'an ta'uu danda'a. Taphoota yoo jennu fakkeenyaaf amma yeroo baay'ee sirba fa'aarratti shimala fa'aa qabannee ta'uu danda'a. Akkasumas guyyaa ayyaana qillee fa'aa taphoota baay'eetu jira kan shimala wajjin wal qabatan wantoonni akkasii kun gonkumaa hin danda'amanii jechuudha. Inni itti aanu suicide and self harmidha. Of ajjeesuu yaaluu yookaan immoo of miidhuu yaaluudha. Konteentiin akkasii kamiyyuu argamnaan ni cufamu, ni haqamu, akkaawuntiin illee guutummaa guutuutti hojii ala ta'uu danda'a jechuudha. Namoota gurguddaa yookaan akkaawuntiin isaanii nama baay'ee qabu nama konteentii yookaan qabiyyee self harm yookaan suicide irratti hojjetee argeen ture bilbilee gaafadheen ture illee. Inni itti aanu erga qabiyyee kana barree wantoota armaan gadii kana
hin fe'uu hin qabnu, tamsaasuu hin qabnu yookaan qooduu hin qabnu. Innis qabiyyee of ajjeesuu yookiin of miidhuu agarsiisu, akkaataatti of ajjeesan kan gorsu, kan jajjabeessu, kan agarsiisu, tapha miidhaa irra sirra geessisuu danda'an, oduu sobaa yookiin waliigaltee sobaa, ija jabina garmalee wantoonni akkasii kunillee hin eeyyamamanii jechuudha. Disordered eating yookiin immoo haala hin baratamne nyaachuudha. Konteentoonni kun immoo tarii miidhaa qaamaa irratti geessuu danda'u yoo ta'e, cause adverse health outcomes yookaan miidhaa qaama namaarra geessuu danda'u yoo ta'e, wantoonni haala nyaata keenyaa badoo yoo ta'an illee nama dhabsiisuu jechuudha. Haala nyaataa sirrii hin ta'iin gorsuu, jajjabeessuu, agarsiisuu, du'eet gochuu, omintii kennuu, laayik gochuun hin eeyyamamu. Qabiyyee furdina hir'isuuf haala nyaataa, haala nyaachuu hin baratamneen jajjabeessuu, gorsuu. Fakkeenyaaf yoo nyaata keessi hir'ataa, yoo akkas nyaatte ni fudhataa jennee haala nyaataa nama tokko gorsuu yookaan akka inni nyaatu akka inni nyaanne gorsuun seeraan nama dhabsiisaa jechuudha. Maaliif ogeessa jedhaniin malee abbaan barbaade lafaa ka'e yookiin nama sana dhiibbaan ga'uu yookaan du'uu danda'a yookaan miidhamuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Adult nudity and sexual activities qullaa ta'uu fi gocha quunnamtii saalaati kan nama guddaate kuni. Sexual exploitation jedha qocolloo saalaa akka jechuuti. Yaaliin yookaan gochaan yaaluu ta'uu danda'a, gochaan qocolloo saalaa aangoo fayyadamuun ta'uu danda'a, bu'aaf ta'uu danda'a, aangoo argachuuf ta'uu danda'a, waliin jireenyaaf ta'uu danda'a, qarshii argachuuf ta'uu danda'a. Wantoonni akkasii sexual exploitation jedhamu yookaan immoo qocolloo saalaa jedhamu. Wantoonni akkasii illee hin danda'amu jechuudha TikTok irratti. Egaa wantoota qocolloo saalaa wajjin wal qabatanii nama dhabsiisuu danda'an keessaa wantoota armaan gadii kan hin raawwatinidha. Miira quunnamtii saalaaf kakaasu tuttuquu ta'uu danda'a, gudeeduu ta'uu danda'a, gudeeduuf yaaluu ta'uu danda'a, arrabsuu ta'uu danda'a. Waan akkasii poostii gochuu, qooduu, du'eet gochuu, laayik gochuu, koomentii gochuu, sheer gochuu hin danda'amu. Suura quunnamtii saalaa qooduu, quunnamtii saalaaf gaafachuu, barreeffamoota quunnamtiif kakaasan barreessuu. Of eeggadhaa warri koomentii irratti barreessitan of eeggannoo cimaa isin barbaachisa. Quunnamtii saalaaf haala mijeessuu. Wantoonni akkasii barreeffamaan, viidiyootiin, koomentiitiin akkasumas illee wantoota hojjetamanii jiran du'eet gochuun akkasumas illee laayik gochuunii fi aktivitii sanarratti hirmaachuun kamiyyuu seeraan nama gaafachiisaa jechuudha. Mana namaa deemtanii illee gastii irratti hojjetanii waan akkasii namni biraallee yoo godhe isinis ittuma waliin gaafatamtu jechuudha. Qaama qullaa ta'uu fi gocha quunnamtii saalaa kana wantoonni of keessatti qabatu ifatti harma raasuudha, qaama saalaa agarsiisuudha, dabbaa agarsiisuudha, gocha quunnamtii, saal quunnamtii fi kan kana fakkaatan agarsiisuu akkasumas illee poostii gochuu, sheer gochuu, koomentii gochuun ammallee nama dhabsiisa jechuudha. Egaa wantoota amma armaan olitti dubbanne kana wajjin kan wal qabatan yoo argine maal goona jechuudha. Hin qoonnu, hin tamsaafnu yookiin illee sheer hin goonu, koomentii hin goonu, du'eet hin goonu jechuudha. Qabee saal quunnamtii afaanii kiisiin keessa jennu sana fa'aati dhungachuu fa'a. Gojoo maasisuu yookaan fedhii dadammaqsuu kan sosochii tokko tokkoon beektu egaa sana sanaan gojoo maasifnee nama dogoggorsiisaa jirra yoo ta'e yookaan viidiyootiin akkasumas illee nama akkas godhee argame tokko wajjiniin yoo du'eet goone yookiin immoo yoo sheer goone, laayik, koomentii yoo goone nullee walumaan itti gaafatamuuf deemnaa jechuudha. Lakafaa humnaa olii. Qocolloo saalaati kunis kan nama guddaate malee dabbaa yookaan hudduu agarsiisuu teessuma jechuukooti. Qarqara qaama saalaa agarsiisuu. Qarqara qaama saalaa agarsiisuu. Mallattoon quunnamtii saalaa agarsiisuu. Mallattootiin illee laayivii irra hojjetu yookiin immoo viidiyoo kontentii keenya hojjennee mallattootiin waa'ee akkaataatti quunnamtiin saalaa raawwatamu kan agarsiifne yoo ta'e akkaawuntiin keenya balaa keessa galaa jechuudha. Hin cufaman irratti. Inni itti aanu mata dureen keenya bullying and harassment dadhabina sanyiin qocoluudha. Dadhabina namaa akkasumas illee sanyiitiin nama qocoluu akka jechuuti yoo hiikamu inni immoo waan akkamitti arrabsuu ta'uu danda'a, leeyyaasuu ta'uu danda'a, goyoomsuu ta'uu danda'a, doorsisuu fi miidhuu hundi isaayyuu dadhabinaan yookaan bullying and harassment akka jechuuti. Kunillee tasuma hin danda'amu jechuudha. Garii
nun arguu jechuu dandeessu. Algooriizimiin isaa garuu amma speech to text understand gochuu eegaleera. Text speech qofaa miti jechuudha. Waan isin afaaniin dubbattan understand hubataa jechuudha. Hubateeti tarii afaaniin dubbattan illee jalaa baana jettanii waan akkasii gostaanaan hin danda'amu jechuudha. Wantoota amma jenne kana bullying and harassment kan jenne kana qabiyyee sana wajjin wal fakkaatu yoo argine fakkeenyaaf qabiyyee arrabsuu kan akka yaadu arrabsuu kan yaadu qabiyyeen isaa arrabsuuf illee miti barra waan arrabsuu fakkaatu yoo ta'e yoo akkasumatti ilaallu yaadichi gara arrabsootti kan deemu yoo ta'e koomentii gochuu, fe'uu, abloodii gochuu, poostii gochuu, sheer gochuuf laayik gochuun hin danda'amu jechuudha. Dhaabbii namaa ati gabaabduu dheertuu ati akkasii fokkistuu qal'aa furdaa jedhanii koomentii kennuun, sheer gochuun, poostii gochuun, abloodii gochuun akkasumas du'eet gochuunii fi wantoota garaagaraa tiiktookii irratti raawwataman hundayyuu raawwachuun seeraan nama gaafachiisaa jechuudha seera tiiktookiin. Amala nama dhuunfaa namni hundiyyuu akkuma fuulaan gargar ta'e amaloota baay'ee qaba. Kanaafuu amala nama dhuunfaa sanaa tiiktookii irratti qabiyyeen kamiyyuu kan ibsu yoo argame viidiyoo ta'uu danda'a, koomentiitiin ta'uu danda'a, du'eetiin ta'uu danda'a kamiyyuu gochuurraa of haa qusannuu jechuudha. Amala nama tokko kamiyyuu abbaa barbaade haa ta'u amala isaa haasa'uu koomentii gochuu maal gochuu hin danda'amu. Qulqullina qaama nama dhuunfaa qulqullina maal jechuudha kuni tarii namni tokko qulqullummaa isaa eeggachuu danda'a dhiisuu danda'a. Haa ta'u suni nama dhuunfaati karaa keessaa walitti mudha malee as baanee kallattiitiin waan akkasii haasa'uun nurraan eegamu jechuudha. Gareen arrabsoof wal ijaaruu nama yaadaan miidhame hamachuu yookaan du'eet gochuun illee hin danda'amu sheer koomentii namni tokko yaadaan miidhamuu danda'a gadduu danda'a ta'a yookiin immoo qabeenyi isaa jalaa miidhamuu ta'uu danda'a yookaan immoo wanta hiriyaa isaa wajjin lolee ta'uu danda'a miidhamee namni suni haa ta'u garuu nama sana deebinee nutis waan inni ta'e wajjin qooduun innis qooduun illee irraan eegamu nutis yoo tarii qabiyyee akkasii argine waliin qoodne seeraan nama adabsiisaa jechuudha. Sodaachisuu yookaan immoo iccitii baasuuf kun immoo maalidhaa infoormeeshinii nama sanaa qabannee yookaan immoo namni suni dhimma jaalalaan ta'uu danda'a yookiin immoo infoormeeshinii iccitii ta'e tokko jalaa qabannee baafna paablikii baafna jennee nama akkasii doorsisuun seeraan nama gaafachiisaa jechuudha. Du'a waliif hawwuu ifiin mataasaa du'i jennee tiiktook irratti dubbannaan yookaan barreessinaan yookiin qabiyyee akkasii sheerii goonaan koomentii goonaan du'eet goonaan laayik goonaan nyaatamne irraa jechuudha. Koomentiin keenya nu qabata du'a hawwii qofaaf jechuudha. Kan sobaa ta'uu danda'a. Yeroo walitti qoosnu of eeggannoo taasisuu qabna jechuudha. Du'allee waliif hawwuu irratti jechuma du'a jedhu jechuudha. Ingiliffaa afaan gaafa dubbannu keessumaa Ingiliffaa qofa miti afaanonni baay'een hiikamanii jiran. Afaan Oromoo almost amma afaan teekinooloojii ta'eera. Wantoota sekshuwaal haraasmentii yookaan miidhaa saalaa wajjin wal qabatanii quunnamtii saalaa hin malle gochuu yaaluu saalaan salphisuu ati dhalaa miti dhalaan kana gochuu hin dandeessu dhalaan akkas gochuu hin dandeessu dhiirri kana gochuu hin danda'u jedhannee waa'ee saalaan wal salphisuun nama adabsiisa. Akkasumas nama biraa jechaan yookiin immoo imoojii mataasaa imoojii fayyadamnee koomentii kan kennine yoo ta'e illee waa'ee saalaa of eeggannoo gaafataa jechuudha. Akkasumas barreeffama si'eessuun barreeffama quunnamtii saalaaf nama kakaasan suura nama biroo idiit gochuun nama sana miidhuu. Suura namni suni waan hin goone idiit goone poostii goone nama sana kan miidhu yoo ta'e baay'ee miidhaa qaba jechuudha. Inni biraa egaa wantoota amma jenne kanaa fi kanneen biroo walitti finnee sheer gochuuf koomentii gochuu tamsaasuu fi qooduraa wanti eeggannu seenaa jaalalaa yookaan quunnamtii saalaa nama biraa namni tokko seenaa jaalalaa qaba hundumtu yookaan quunnamtii raawwatee ta'uu danda'a nama biraa wajjin deebifnee asitti yookaan sa'aatii amma irra jirru kanatti waa'ee akkasii haasa'uun waa'ee seenaa nama sana seenaa keenya illee ta'uu danda'a haasa'uun du'eet gochuun poostii gochuun abloodii gochuun tamsaasuun suuraan ta'uu danda'a viidiyootiin ta'uu danda'a suur-sagalee maqaa jaalallee isaa ishee duraa yaadachiisuun mataan isaa yaadachiisa maaliif ni gadditti ni gadda waan ta'eef yeroo sana immoo namni soorrifateera waan ta'eef ani akkasii tiiktook irratti abloodii gochuun tamsaasuun qooduunii fi koomentii laayik gochuun du'eet gochuun hin danda'amu jechuudha. Amma kan itti aanu threats of hacking, doxing and blackmailidha. Kuni yeroo baay'ee
hanna informationiiti yookaan immoo waa'ee nama dhuunfaa tokko informationii akkaataa warri malicious vaayirasonni warri informationii fudhatan akkaataa kamiin akka duraa fudhatan hojii wal qabata. Kanaafuu qabiyyeewwan akkasii kanneen akka iccitii nama dhuunfaa hatu yookaan kan nama gaafatu lakkoofsa bilbilaa keenyaa kennii eessa jirtaa akkaawuntii kan baankii keenyaa fi piinii natti himii waan akkasii jedhee kan nama gaafatu jiraannaan hattuudhaaf eeggachuu qabna jechuudha. Keessumaa argeen jiraniyyuu yeroo baay'ee karaa waatsaappii birrii akkasiitu sii galaa birrii akka kanaatu hanqatee itti naaguutii yookiin yeroo baay'ee immoo garuu birrii amma kana baankiitiin qabaa sababa rakkoon addaan irra ga'eef baafachuu hin danda'u waan ta'eef yoo ati na gargaarte qofaa birrii kana baafadhaa kanaafuu siif immoo birrii amma kanaan sii kenna maallaqa amma kanaan sii kenna informationii keenyatti meessa jirtaa buukii kee lakkoofsa akkaawuntii keenyatti jedhanii nama gaggaafatu ijoollee baay'inillee waliin rakkatu karaa waatsaappii ta'uu danda'a karaa teelegiraamii ta'uu danda'a karaa feesbuukii ta'uu danda'a karaa tiiktookii illee argeen jira meesejii keessaan nama quunnamu ani warreen akkasii gaafan argu kompiliitilii bilook isaan godha waan ta'eef isinis wantoota akkasiirraa of eeggadhaa jechuudha. Kun sabuun nama goyoomsu. Kan itti aanu hateful behavior yookaan immoo haasaa jibbinsaati. Jibbinsa yookaan haasaa jibbinsaati. TikTok is a diverse and inclusive community that has no tolerance for discrimination. Balballi isaa nama hundaaf banaadha. Jibbinsi bakka kanatti bakka hin qabu jechuudha. Jibbinsi sanyummaan bakka kanatti kan qabu jechuudha TikTok keessatti. Egaa maqaa balleessii fi miidhaa kanatti aansee maqaa nama balleessuun hamii ta'uu danda'a. Qabiyyeen haasaa jibbinsaa kanneen armaan gadiiti. Miidhuu, sodaachisuu, fincila kaasuu, nama dhuunfaa yookaan garee ta'uu danda'a. Haamilee cabsuu wantoota kanatti aananii jiran kanarratti jechuudha. Wantoota kanatti aananii jirantu jiru. Kana of eeggachuun barbaachisaa jechuudha. Wantoota armaan gadii kanarratti. Isaanis sanyii ta'uu danda'a. Sanyii, gosa, lammummaa, amantii, gosa maatii, uumama saalaa, namni saalaa lama qabaa. Saala dhiira dubara akkasumas illee lamaanuu kan qabu jira. Kanneen immoo hin beekamnes identified illee ni jira waan ta'eef wantoota akkasii irratti haraas nama gochuun yookaan immoo jaasa jibbinsaa haasa'uun nama gaafachiisa. Walqixxummaa saalaa, dhukkuba hamaa, hir'ina qaamaa, disabilitii jedhamu jechuudha. Haala baqattummaa, immigreeshin jennu sanarratti of eeggannoo cimaan barbaachisaa. Kanaafuu kontentiiwwan armaan olitti haasofne kana wajjin wal qabatee poostii gochuun yookiin immoo tamsaasuun qooduun nama gaafachiisa. Qabiyyee nama yookaan namoota qaama, sammuu, haamilee gadaantummaa yookiin yakkamtoota jedhanii ibsu. Ati qaamni kee akkasii sammuun kee hojjetu haamileen kee du'aadha jedhanii yaadaan sammuun arrabaan nama tuquun nama gaafachiisa. Akkasumas illee qabiyyee jeequmsaa, qoodinsa, sanyummaa leellisu irraa of eeggachuu qabna jechuudha. Inni itti aanu immoo hateful ideoloojiidha. Ilaalcha jibbinsaati. Inni sun haasaa jibbinsaati. Haasofne afaanii baafannee haasofne garuu kana immoo ideoloojii yaadni keenya iyyuu yeroo hundaa ideoloojiin keenya jibbinsaan kan guutame jechuudha. Nama kamii yeroo hunda jechuudha jibbinsaan guutamaadha. Inni duraa selektiiviliidha namoota muraasa keessaa akka jechuuti. Sanyiitiin ispeesifikaayii goone jechuudha. Inni kun garuu hateful ideoloojiin kun walumaa galatti saba tokko ta'uu danda'a yookaan akka biyyaatti illee ta'uu danda'a. Ilaalcha olaantummaa leellisuu ta'uu danda'a waan ta'eef olaantummaa saba tokkoo, olaantummaa biyya tokkoo warra amma fakkeenyaaf olaantummaan adii gurraacha irratti ni leellifama. Ideoloojiin akkasii darbee ni jira. Garuu namni wal qixaa jechuudha. Ammallee qabiyyeewwan ilaalcha jibbinsaa qaban kanneen akka maqaa ta'uu danda'a. Bakka bu'insa yookiin immoo siimboolii garaagaraatiin ta'uu danda'a. Loogoo fi alaabaalee garaagaraa ta'uu danda'a. Dhaadannoo haashtaagiiwwan garaagaraatiin kan saba tokko yookaan ilaalcha nama garee tokko leellisu garee biraa immoo xiqqeessu ta'uu danda'a. Uffannaa barreeffama jibbaa qabu mallattoo jibbinsaa. Mallattootiin illee jibbinsa argisiisuun muuziqaatiin illee jibbinsa argisiisuun kilaasikaal muuziqaatiin illee jibbinsa argisiisuun yookaan wanti qabiyyeen sun wantoota jibbinsa of keessaa qaba taanaan akkaawuntii keenya irratti dhiibbaa qabaa jechuudha. Kanaafuu ammallee hin qoodiin, sheeriin godhiin, hin tamsaasiin kan itti fufedha. Qabiyyee gareen dhugaa jiru dhoksu
holokaastii jedhan sana faati kun holokaastii deeniyaal fakkeenyaaf amma naazii jarmaniin Israa'eelota baay'ee Jooshuwoota baay'ee fixeera jedhama. Dhugaa kana dhoksuuf warri yaalan jiru jechuudha. Dhugaan sun raawwateera. Garuu dhugaan sun akka hin jirreetti warri kaasan jiru waan ta'eef wantoota akkasii dhugaa jiru illee dhoksuun mataansaa seeraan nama gaafachiisa jechuudha. Olaantummaa warra adii kan ibsu illee white supremacy jennu kana claims of supremacy over a group of jedha. Shira jibbinsaa labsu. Conspiracy warra jennu kana kanallee kan labsu of eeggannoo barbaachisa. Ammallee kan itti fufeedha. Yaada nama dhuunfaa miidhu kan labsu suura yookiin yaada jeequmsaa kaasu waamicha meeshaa waraanaa qabachuu nama ittiin doorsisuu barumsa haala itti fayyadamiinsa meeshaa waraanaa yookiin akkaataa akkamitti akka hojjetamu kan barsiisu nama dhuunfaa yookiin dhaabbilee shororkeessaa kan dhaadheessu kamiyyuu seeraan nama gaafachiisa. Meeshaalee qara qaban dabalatee jechuudha. Inni itti aanu immoo violent extremist organizations and individuals dha. Isaan warra kamidha? Terrorist organizationii non-state actors warra jedhaman isaanii warra akka Alshabaab faati. Threat violence warra miidhaa geessuu danda'an, warra miidhaarraa faayidaa argatan fi akkasumas illee faayidaa tokko argachuuf fakkeenyaaf commit serious crimes such as crimes against humanity in pursuit of faayidaa isaan barbaadan tarii karaa amantii ta'uu danda'a, religious, political ta'uu danda'a, taphaan ta'uu danda'a. Yoo garuu deemee ideoloojii tokko qabatanii kan isaan miidhaa namarra geessan nuti jala deemnee koomentii, sheerii, laayikii, duweetii fi wantoota TikTok irratti godhamu kamuu kan goonu yoo ta'e nama adabaa jechuudha. Kan biraa criminal organization yookaan immoo dhaabbilee yakkamtootaa jedhamu isaan kuni sadarkaa addunyaatti, biyyaatti, naannootti, gandatti warreen gochaan armaan gadii raawwatan hundumtuu dhaabbilee yakkamtootaa jedhamu. Yakka walitti bu'insaa fakkeenyaaf gudeeddii, hanna, rukutuu ta'uu danda'a. Qaamaan akka illee nama rukutuu rasaasaanis yookaan meeshaa walii hidhachiisan illee ta'uu danda'a. Qaama namaa daldaluu fakkeenyaaf amma kaleenfaa baafachuun kun baay'ee akka babal'atee jiru beektu. Waan akkasii ilaaluun koomentii gochuun sheer gochuu yoo kan jiru ta'e nama guutuu maallaqa seeraan alaa gara biyya alaatti baasuu money laundering kan jedhamu sana yakka intarneetii cyber crime intarneetii fayyadamnee yookaan namni biraa fayyadamee miidhaa kan geessisu ta'e kun dhaabbilee yakkamtootaa jedhama. Dhaabbilee yakkamtootaa jedhama. Inni itti aanu integrity and authenticity dha. Dhugaa dhugoomsuudha gara afaan Oromootti yoo hiikamu. Kuni maal jedhaa? Involve spam or fake engagement, impersonation or misleading information jechuudha. Kuni waan sobaa jajjabeessuudha. Nama biraa fakkaatanii nama beekamaa tokko fakkaatanii akka nama sanaatti waan garaagaraa akti gochuudha. Akkasumas illee odeeffannoo sobaa tamsaasuu jechuudha. Spam and fake engagement goyoomsuudha. Inni wantoota armaan gadii kana of jalaa qabata. Tarii baay'een nama kana hojjechaa jira yaadama. Maalidhaanis sobaan viidiyoo walii laayikii godhaa ta'uu hin daawwatiin. Kun immoo nama dhabsiisa. Maaliif jennaan algooriizimiin isaa nama qabaa jechuudha. Kanaaf ilaalameeti kan komentiin itti kennamu, sheeriillee kan taasifamu. Akkasumas illee akka seera TikTokitti nama follow na godhi jettee kadhanneeti follow goona ta'uu hin taane namni waan nuti hojjennu ilaalee jaallatee hojii keenya sana fudhateeti laayikii godha waan ta'eef yoo kana hin taane immoo TikTokiin akkaawuntii keenya nurraa cufa dhoksinee gochaa jirra jechuudha nuti illee kana. Kanaafuu qabiyyeewwan armaan gadii kana kan amma dubbachaa turre kana tokkoon gaarii miti. Innis qabiyyee sobaan laayikii, koomentii fi hordoftoota qooddiin dabalu. Daawii, laayikii, koomentii, qooddii, hordoftoota dabaluu bituu yookaan gurguruu hin danda'ama. Sobaan hin danda'ama amma hordoftoota followeroota bitachuun hin danda'ama. Laayik gochuunis hin danda'ama. Laayikii bitachuunis ni danda'ama. Koomentii bitachuunis ni danda'ama. Sheerii illee bitachuun hin danda'ama. Garuu feekiidha sobadha waan ta'eef nama adabsiisaa jechuudha. Nama adabsiisaa kana beektanii warreen laayikii sobaa, koomentii sobaa fi followeroota sobaa bittan ammaan of eeggattan gaariidha. Maaliif jennaan akkaawuntiin keessan sin irratti cufamaa jechuudha. Appilikeeshinii laayikii, koomentii, sheerii fi qooddii dabalu jira. Appilikeeshinoonni ni jiru.
namoonni barsiisan illee jiru YouTube irratti waan akkasii hin ilaalinaa yoo argatan illee bira darbaa. Maaliif appilikeeshinii kamuu haa ta'u soba barsiisa waan ta'eef wanta nama adabsiisu gaarii miti jechuudha. Waan dhugaa barbaadu jarri dhugaadha malee otoo hojjetiin otoo namni nu jaallatiin akka nu jaallatametti deemni kileem goona taanaan maallaqa waan ta'eef sobadha jechuudha. Yoo namni nu jaallatee immoo koomentii laayik sheer nu godhe baay'ee gaariidha. Impersonation maqaa yookiin piroofaayilii nama biraa fayyadamuudha. Akkaawuntii namaa yookiin qaama biraa fakkeessanii wal gowwoomsuun hin eeyyamamu. Isaanis hin eeyyamanii nama biraa fakkaatanii piroofaayilii maqaa waan akkasii gochuun illee baay'ee tokko nama adabsiisaa jechuudha. Suurri kan keessan ta'uu qaba piroofaayiliin akkasumas maqaan illee kanuma keessan ta'uu qaba. Akka feesbuukii miti. Kanaafuu qabiyyeewwan akkasii gaafa arginu irraa baqadhaa. Maqaa nama biraa, seenaa jireenyaa, baayogiraafii inni sana yookiin suura piroofaayilii nama biraa karaa dogoggoraatiin fayyadamuun akka sanaatti of fakkeessu akka namicha sanaatti of fakkeessanii itti fayyadamuun nama adabsiisa. Kanaafuu waan akkasii hin qoodinaa, sheeriin godhinaa, hin tamsaasinaa, piroofaayilii keessan irra godhattanii akkasumas illee koomentii laayikii du'eetiin godhinaa. Harmful misinformation odeeffannoo dogoggoraa yookaan sobaa tamsaasuudha. Kanaaf odeeffannoowwan sobaa warri jedhaman kunniin wantoota armaan gadii kana odeeffannoo sobaa jibba facaasu, odeeffannoo sobaa yaalii hatattamaa yookaan immoo emerjensii isa jennu sana gorsa yaalaa sobaa dhimma filannoo irratti hawaasa kan dogoggorsu filannoo naashinaal elekshinii ta'uu danda'a. Waan akkasii irratti dogoggora tamsaasu oduu hin jirre uumuu diip feek. Kana jechuun yeroo tokko nan yaadadha. Tiraamp fakkeessanii Tiraamp akka Dooktar Abiyyiif deeggaraa jiru fakkeessanii diip feek fayyadamanii sagalee hunda oodiyoo viidiyoon kan saatii sagaleenis kan saatii garuu nama biraa dubbate waan sana akkatti nama sana leellisu Dooktar Abiyyi fakkeessanii hojjetanii turanii akkasuma waan akkasii gochuun illee hin danda'amu diip feek jechuudha yookaan immoo oduu hin jirre uumuu faabrikeet godhanii sooftiweerii garaagaraa fayyadamanii jechuudha. Illegal activities and regulated goods gocha seeraan alaati gabaabumatti kuni warreen gocha seeraan alaa jedhaman kana hin fe'iin hin tamsaasin criminal activity bakka lama moo sadiitti qoodamu isaan inni jalqaba criminal activitiesdha. Meeshaalee waraanaa illee ni jira. Qabiyyeewwan criminals jedhaman warra akka armaan gadii kana namaa fi lubbuu qabeeyyii buruqsanii yookaan cafaqanii ajjeesuun hin danda'amu. Ilbiisota dabalatee waan akkasii qabiyyee akkasii kan qabu yoo haala hin taaneen kan ajjeefamu ta'e nama daba. Humna namaa seeraan ala fayyadamu humna namaa akka hin taanetti ba'aa baay'ee baachisu ta'uu danda'a. Hojii baay'ee hojjechiisu hojii humnaa olii hojjechiisu ta'uu danda'a. Waan akkasii illee du'eet gochuun, sheer gochuun, laayik gochuunii fi tamsaasuun hin danda'amu jechuudha. Daldala kontiroobaandii, daldala quunnamtii saalaa, prostitution seennu sana qabeenya namaa miidhuu, vaandaalizim, daldala seeraan alaa bineensota kan ibsu. Ilkee arbaafaa daldala arbii ilkeen isaanii gurgurama. Daldala akkasii kan ibsu kan irraa maallaqa fudhatu kan gurguru kan bitu yoo argitan du'eet laayik koomentii sheerii fi wantoota tiktook irratti godhamu hundayyuu hin godhina. Waan seeraan alaa bituu fi gurguru qabiyyee akkasii kan qabu yoo argitan barbaada. Inni lammaffaa immoo meeshaalee waraanaa kan of keessatti qabatee jirudha. Kana jechuukooti maalinni warra criminal activities jedhaman keessa meeshaa waraanaati. Qaama waraanaa aksesarii isaa agarsiisuu mataan isaa rasaasa dabalatee meeshaalee dho'oo agarsiisuu meeshaalee baay'eetu jiru beeksisuu yookaan immoo daldaluu wantoonni kunillee nama adabsiisu. Innis sadaffaa drugs controlled substances and alcohol and tobaccoodha. Qabiyyeewwan qorichoota alkoolii akkasumas illee siyaaraa ta'uu danda'a kan of keessaa qaban. Fi wantoota sammuu namaa haadochan kanneen biroo baay'eetu jiru. Isaan akkasii qabiyyee kamiyyuu yoo argitan sheeriin godhina, hin tamsaasina, laayikiin godhina, koomentiin godhina, wantoota du'eetiin godhina, wantoota tiktook irratti gootan hunda irratti hin hojjetina. Itti fayyadamisa wantoota armaan kana qorichoota alkoolii, sijaaraa yookaan tubaakoo fi warra sammuu haadochan baala sammuu namaa haadoochanii fi wantoota fedhii namaa kakaasan kanneen biroo hunda akkaataa itti fayyadamisa isaa bituu, gurguruu fi kanneen biroo yoo ta'e wantoota tiktook irratti goonu hundayyuu sheerii, laayikii, koomentii akkasumas du'eetii fi wantoota biroo gochuu irraa of eeggachuu qabna. Wantoota seeraan alaa gorsuu,
jajjabeessuu, akkaataa itti hojjetamu barsiisuu, akkaataa itti hojjetamu illee. Itti aanu frauds and scamsdha. Hannaaf goyoomsaadha. Qabiyyee akka phishingii guddisu. Qabiyyee poonzii iskiimota piraamidii beeksisuuf qabiyyee bu'aa olaanaa. Qabiyyee phishingii jechuun karaa imeelii nama quunnama yeroo baay'ee imeelii keessatti akka kaampaanii gurguddaarraa ergaa wayii tokko isiniif ergame yoo isin dhugaa seetanii liinkii sana bantan yeroo sanatti haakeriin kan vaayirasiin isin seeneera jechuudha. Isin seenaa maal godhaa? Isin liinkii sana gadi kilik gootu yeroo sana wantoota isin moobaayilii keessanitti yookaan kompiitara keessanitti hojjettan hundayyuu taa'ee isin jalaa fudhata jechuudha. Maal fa'aa fudhata jettan paaswoordii keessan, kireedit kaardii keessan, piinii ishee jechuudha, koodii ishee wantoota sensitiiv infoormeeshinii ta'an hunda isin jalaatii hataa jechuudha. Karaa liinkii imeelii namatti ergaman akkasiiti. Karaa teelegiraamii ta'uu danda'a, karaa waatsaappii ta'uu danda'a, karaa imeelii ta'uu danda'a. Liinkota phishing jedhamanii taa'eeti info namaa fudhata. Qabiyyeen poonzii immoo namoonni yookaan immoo hattoonni maal godhuu? Birrii namaa kennu dursanii birrii kan isaan namaa kennan qabeenya isaanii namaa kennu. Namoonni jalqabaa yoo dhaqanii miseensa ta'an qabeenya isaanii irraa kennamaa fi eessaa immoo argatu deebistanii yoonaan jettan namoota ofitti harkisuudha. Birrii ta'e namaa kennu. Dhugaa seetee bu'aan argadha seetee birrii keetti kennitaa fi birrii dabaltee kennitaa fi isaan immoo akkasumas illee namoonni biraa dhufanii dhagaanitti seenu. Akkaataa kanaan erga namoonni boodarra dhufan namoota jalqabaaf galii deemarraa sassaabame akkasitti namoonni gara boodaa dhufan miidhamaa deemu jechuudha. Almost piraamid yookaan immoo iskiin piraamidii kan jedhamu immoo isa barana fiyaas torba Itoophiyaa keessa seenii nama baay'ee nyaatedha. Kun immoo nama ijaartaaf jalatti nama ijaartaa yoo nama fiddee sababii nama fiddeef birriin ta'isii kennama. Namni biraas akkasuma fida. Piraamidii uuma waan akka reektaangilii wayii rog-sadee wayii uuma waan akkasii jechuudha. Waan akkasii ni uuma. Akka kanaa uumaa deema. Kun amma piraamid iskiimiidha. Piraamidiidha. Namoonni gara jalqabaa jiran baay'ee fayyadamoo ta'u. Isa warra jalqabaa hattootadha. Warri jalaa immoo warra miseensota babal'ataa deemanidha. Warri as jiran kun boodatti dhaqaa deeman baay'ee bu'aa xiqqoo argatu. Garuu kan irra caalaa fayyadamu isaan kanadha jechuudha. Fiyaas akkas godheeti nama galaafate baranaa jechuudha. Akkas godheeti fiyaas nama galaafate. Amma qabiyyee akkasii inni kabiraa immoo qabiyyee bu'aa olaanaati. Inni immoo bu'aa akkasii argattaa yoo fakkeenyaaf $100 yoo investii goote $500 $1,000 ta'ee isii deebi'a. Torbee tokko gidduutti jedhanii yeroo baay'ee miseejii namatti barreessu karaa imeelii, karaa tiiktookii, karaa keessaallee akkasumas illee karaa teelegiraamii, karaa sooshaal miidiyaa kamiyyuu namatti barreeffama. Wantoota akkasii gaafa argitan biloo godhaatii bira darbaa. Inni biraa gaambiliingii qumaara akka jechuuti. Qumaara jechuudha. Qumaara taphachuun hin danda'amu. Taphachuu qofallee miti. Wantoota qabiyyee kana of keessaa qabatanii jiran hin fe'iin, hin tamsaasiin, hin qoodiin. Qabiyyeewwan akka kaazinoon waan kana fakkaatu. Wal fakkaata garuu xiqqoo isa kana wajjin kaartaa kana wajjin waan akka ispoortis beetingii dorgommii ispoortiiwwan garaagaraa waan akkasii akkasumas illee pookerii lootarii kun wanta lootarii wajjin wal qabatee jiru. Wanta gaambiliingii appilikeeshinoonni garaagaraa amma tapha akkasii jira amma kiriptookaarensii gaafa maayin gootanii carraa keessa yaalattu. Fakkeenyaaf amma kiriptookaarensii biitkooyinii muraasa qabdu haa jennu, amma fe'ii qabdu haa jennu. Garuu sooftiweerotuma seera qabeessa ta'e irraa osoo maayinii gochaa jirtanii, osoo barbaadachaa jirtanii oopshinoota baay'ee jira. Inni jalqabaa beeksisa dubbisuun ta'uu danda'a. Kanneen biraa immoo wantoota barreeffamoota garaagaraa barreessituun ta'uu danda'a. Kanneen biraa immoo liinkiiwwan garaagaraa tuquun ta'uu danda'a. Oopshiniin biraa immoo wantoota beetii kan akka taphatan isin offer godha jechuudha. Beetiiwwan kana rukuttu kiliik irratti gootu gadi rukuta. Godhee naannesseeti yoo carraa keessan ta'e dhaqee kiriptookaarensii yookaan immoo saatoshii xiqqoo isinii kenna yoo mootan jechuudha. Yoo dhabdan immoo saatoshii keessan yookaan immoo kooyinii biitkooyinii isinirraatii murataa jechuudha. Wantoota akkasii kan argisiisu asirratti tiiktook irratti fiduun hin danda'amu jechuudha. Isa jechuudha kun nama gaambiliing sooftiweer appilikeeshinii kan jedhamu
warreen akka kanaati jechuudha. Warreen akka kanaa. Kanaafuu of eeggannoo barbaachisaa jechuudha. Kanneen biraa privacy, personal data and personally identifiable information dha. Wantoonni kana wajjin qabatan immoo kanneen armaan gadiiti. Kana wantoota akkasii hin fe'iin, hin tamsaasiin, hin qoodinidha. Odeeffannoo wabii hawaasummaa eessa akka jirtu lokeeshinii kee, ziip koodii ta'uu danda'a, poostal adreesii ta'uu danda'a, lakkoofsa bilbilaa ta'uu danda'a, lakkoofsa paaspoortii ta'uu danda'a, qaamaan illee eessa akka jirtu ta'uu danda'a. Kana asirratti barreessuun fiduun adreesii keenya hundasaa fe'uun tamsaasuun hin danda'amu jechuudha. Qooduun komentii kennuun hin danda'amu. Waan akkasii harkitan bira darba. Egaa kan itti aanu waa'ee qabiyyee miira jeequuti yookaan violent and graphic contentidha. Qabiyyeen kunneen immoo kanneen dhala namaa irratti raawwataman yookaan bineensa irratti raawwataman ta'uu danda'u. Fakkeenyaaf nama irratti kan raawwataman du'a yookaan kan sammuu namaa jeequ, reeffa namaa kan ciccirame, kan murame, kan gubate, madaa, wal loluu kun hundisaa TikTok irratti hin danda'amu jechuudha. Qabiyyeen miira jeequu kan biraa kan bineensota irratti raawwatamudha. Innis beellada qalamu yookiin du'a uumamaa ala ta'e kan biroo haftee bineensotaa qaamni isaanii cirame, kan murame, kan gubate, garaa jabummaa bineensota irratti raawwachuun hundisaayyuu TikTok irratti agarsiisuun komentii gochuun laayik sheer gochuunii fi waan TikTok irratti goonu hunda gochuun nama adabsiisa jechuudha. Egaa kan itti aanu copyright and trademark infringementidha. Kan mirga qabeenyummaa fi mallattoo daldalaati. Mirga seeraa hojiiwwan jalqabaa yookiin oriijinaalaa eeguudha. Fakkeenyaaf muuziqaa, viidiyoo, yaada namaa hundasaa cabsuu hin qabnu. Viidiyoo namaa akka jirutti fuunee abloodii, sheerii, komentii gochuun seeraan ala qilleensa irra hin bahu jechuudha. Kana irratti of eeggannoo taasisuu qabna. Baay'een keenya akkuma jirutti kan sirba namaa irratti ediitiiwwanii hojjennaa hojii mataa keenya hojjechuu qabna jechuudha. Kan biraa pilaatfoorm sekiriitiidha. Nageenya appilikeeshinii TikTokiiti. Kanaafuu wanta armaan gadii kana nageenya TikTok eeguuf hin godhinidha. Innis attempt to access the TikTok in unauthorized manner jechuudha. Yookaan fake version kan ta'e TikTok sobaa itti fayyadamuu dhiisa. Wantoota faayidaa namaa miidhan, appilikeeshinii miidhan, malicious irra qaban faayilota ta'uu danda'a, meesejii ta'uu danda'a, vaayirasota garaagaraa, tiraajenoorsii, woormisii, loojik boombii gosa vaayirasota hunda kana kan qabu faayila garaagaraa namaaf erguu appilikeeshinii irratti fe'uun hin danda'amu. Poostii gochuun akka namni ilaalee ittiin miidhamu gochuun ta'u. Wantoota loogiin kireedenshaal si gaafatan akkuma duraan jenne sana sensitiif infoormeeshinii infoo keenya yookaan immoo waa'ee keenya icciitii keenya warreen irraa fudhatan appilikeeshinii kamiyyuu akka hin fayyadamne akkasumas liinkoota garaagaraa of eeggannaa jechuudha. Nageenya appilikeeshinii kanaa eeguu. Ammallee appilikeeshinii TikTokii isa oriijinaalaa modifaayi gochuu, addaafti gochuu, tiraansleetii gochuu, riiversi injineer gochuu, dookimentii achi keessatti dhoksaatiin fe'amee jiru kan nuti itti fayyadamnu koodoota garaagaraa akka hin hojjenne gochuu, vaayirasoonni garaagaraa kan itti seenanii fi infoormeeshinii namaa fudhachuu yaaluun saspishis liinkii shakkaman hunda kilik gochuu fi infoormeeshinii namaa karaa sanaa fudhachuun gaarii miti. Kan irratti garuu of eeggannoo taasisaa. Nuti gochuu hin dandeenyu kan namni godhe nutti erge of eeggannoo taasisuu qabna jechuudha. Inni biraa ineligible for you feed kan jedhamudha. Kana jechuun niichii keessan jechuudha. Niichii keessan jechuun dandeettii taalentii keessan adda baafachuu qabdu. Sirbootee sirba, daansii daansii, tiitiraalii, yoo faashin diizaayinii ta'e faashin diizaayinii kana of eeggachuu qabdu jechuudha. Calliftanii har'a muuziqaa, booruu daansii, guyyaa biraa immoo barnoota, guyyaa biraa faashin diizaayinii, guyyaa biraa nyaata hojjechuu, guyyaa biraa waan biraa hojjettu yoo ta'e ineligible taatu jechuudha. Yookaan immoo ulaagaan guuttanii jechuudha. Qilleensa irra isiniif hin bahu waan ta'eef kana hojii keessan waan hojjechuu dandeessan wanta nama bohaarsuu danda'u waan dandeettii keessanii filattanii irratti hojjechuu qabdu jechuudha. Yoo akkas hin taane wanta ulaagaan guutiin haftu ulaagaan guuttan taanaan kontentiin keessan waan isin hojjettan bahee isiniif mul'atu isaanaan immoo gabaan qabdanii yookaan immoo isiniif kaffalamu jechuudha. Egaa kan itti aanu qullaa yookaan immoo jiimnaastikii fi ispoortii balaa qabu ispoortiiwwan gurguddaa agarsiisuun hojjechuun balaa qaba yoo ta'e hin danda'amu jechuudha. Qabiyyeewwan balaafamaa yookiin ispoortii garmalee ulfaatoo nama hin beekneen hojjechuun nama adabsiisaa jechuudha.
kan biraa an original low quality and QR code contentidha. QR jechuun quick response jechuudha. Kan original hin taane qulqullina gadi aanaa fi koodii QR ti. Isaan akkasii like gochuurraa, share gochuurraa, post gochuurraa, upload gochuurraa hundarraa of eeggachuu qabna. Isaan immoo fakkeenyaaf akkamitti beekamu jenne kan original ta'uu dhabuun akkamitti beekamu televezyiinii irraa tarii waraabamee ta'uu danda'a, muuvii garaagaraa, weebsaayitii garaagaraa, websaaytii garaagaraa irraa ta'uu danda'a. Akkuma jirutti fiilmii fuunee adii hidhii ta'uu godhi yookaan isaas yoo ta'e nama gaafachiisa. Kanammoo of eeggannee hojjechuu qabna. Fakkeenyaaf akkamitti beekuu naan jettan loogoo garaagaraa fa'aa qaba. Fakkeenyaaf amma visible watermark yookaan super imposed logoodha. Kana jechuun amma kuni namni tokko kana download godhee deebisee yoo upload godhe kunoo bakka kanatti loogoon TikTok irratti mul'atte jechuudha. Kana fa'aa ilaalu. YouTube's kan kaanis tarii qabaachuu danda'a. Kan akkasii barbaachisaa. Kan biraa immoo static image warra quality gadi buusan keessaa suura hin sochoone. Kun amma suurri kun hin ta'a calliseema. Kun amma low quality dha. Original miti akkasumas illee qilleensa nuuf hin ba'u. Inni biraa immoo jeefidha. Jeef jechuudha amma animeeshinii achuma dhaabattee kan sochootu. Akshinii wayii agarsiiftu achuma bakka sana dhaabattee sochii wayii kan agarsiiftu jeef jedhama. Inni biraa quick response kan jenne kanadha. QR code jechuudha. Kanarra amma liinkiitu jira. Otoo iskaanerii keessan moobaayilii irratti qabdanii iskaan gootan kana liinkii geessinii baasaa jechuudha. Liinkiin sun tarii vaayirasii qabaachuu danda'a. Tarii immoo faayilota garaagaraa namni isin erguu danda'a. Wantoota akkasiirraa of eeggachuu qabdu jechuudha TikTok irratti. Fayyaa taa'aa, waraabulaa, bal'inaan immoo walitti deebina.